Egaa abbaa Bakar. Hojii. Tigaamma guddanne umriinis as geenyee miree ilmaan kanaas dadhallee bargaa. Ee wallahi. Ilmi kiyya guddaan niin fuudhaa jee fuudha kee jira beektaa. Hojii. Amma kaa sumaa suma faan manguddoo erga jeetiin kaa manguddoon ganda kanaa isinuma faadhaa miree. Ee nutuma dhuga. Sumaa fi kaa sheekaa fi abbaa Hamzaa faadhaan Muhammadee biratti isin ergaa jeetiin Haa. yaadee akkam jette. Taate haa dubali deena. Wantiin isin filadheefis maali seetan? Haa. Abbaan Muhammadee kun xiqqishoo beektaa? Muhammadeen kun xiqqishoo beektaa? Akumaa fi aki jaanii. Kannuu fi kannuu dhabuu isaatan xiqqishoo ni jaa mata jabaata jaanii beektaa? Haa. San sumaaf sumaa itti dhiyaate jeeti gaadhifamaa hojii. Ammaa rakkoon qabu isa lafa qabna hayya narra dhiisin je. Bakka taate akkana Ijoollee taanaan. lamaan sheekaa fi wanti natti dabnammo haa isa gatteessisnee dhufnaami. Bakka taate galatoon wallaahi. Taate taate Abshir. amma dheenaami kunoo isaanis karaarra jirani si wal quba qabnaami. Ayyee. Ichi aanaa nutiis. Ayyee. Bakka akkas taanaan ka jarjara irraa jiranis ni aana bakka haya. Abshir. Haya bareedu irra wal nu adeemsu. Hello. Hello Ahmed. Akkami meeshaan takka hin seenne? Ayyee gaa seentee? Ayyee narraa naqiitii narraa tottolchi gaa magaaziina sanis qulfii mucaarraa fuudhiitii meeshaa walqixxeessaa feeroo sanii fi meeshaalee taanis narraa walqixxeessaa. Taama seentees qoba narraa kaa'i. Ayyee ayyee gaa baqa narraa tottolchaa jabaadhu gaa. Anuu amma dhufe ga'e. Ililli tiyya. Ililli. Ililli tiyya mee bishaan naaf fidi koo. Abbaa dhugu. Mee isin gad taa'ime. Taa'i. Taa'i mee intala tiyya. Akkiniin jee. Araan kana bakka hojiin hin tura beekte meeshaa seenee jiraati. Yoon hin turallee haa akka yaadneef hin jedha. Haa Baay'ee taatee. akkasii godhin arraa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmed nagaya. Ahmed nagaya. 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 Awa si deemu deemu saat. Isa kaas. Magaalaa maal godhu? Kan isi biratti. Nama dandeessaa irraa fuuna. Zikruma dheen laafate subhaanallah. Ajaa'iba goona. Onni tujjaara la quraanumaan qabdeeti. Sheekha dubbadhu kaa mee dubbadhaa kaa maaliif dhuftan? Ayyee. Ayyee gaa eega dubbadhaa jette. Mee guutakka gaa du'aadhaan eegallee kaa taa'umsi keenya kun irraan tana fardiidha. Du'aadhaan eegalle sheekha akkamitti? Akkas rabbi haa laaffisu inni. Du'aadha. Musalli takka irra keenya kaa. Egaa bismillah salaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli alaa Muhammadi wa alaa aali Muhammadi. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام على النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين Mee bishaan itti Wayyaadha ee silaa karaa dheeraa deemu. Koofii Ililli tiyya bishaan itti waan dhugan takka mee narraa fidiif. Wallah. Alhamdulillah. Gaarii gara. Wanti gaarii inshallah. أنا اسم رايقلا قامي أنا اسم رايقلا نرد تككبتني Maali qabna? Mucaan gaarii bara. Bar intalti isaa takka baatu naa bara. Ajaa'ibaati jira. Ajaa'iba. Addaati yaanii argansaa. Meeqa waan isiniif iddoo ni hubattu. Dubbattanii bara. Kun olaan bishaan shaggarsi. Allah maashaallah. Tana tanaan shakki tana. Yuusufeen harkatti bara mucaan mucaan. Tana. Taana humnootiidha. Tana. Nyaadhu Maamadi. Yoo dhufa. Haala kii lakki. Jo manguddoo wallee fatara nyaannee saafuuf jirti. Dubbiin nu irraanfachiisanii itti deebji. Nyaata keessa kuttanii bara. Waan dhuftaniif dubbadhaa. Bishaan tokko hafee. Bishaan abshinni gaadhisi. Arragaa Maammadee. Abbaa Yusufee tokkotu hedduu rakkateesi. Dhukkubeessa. Lakki isallee waan dhukkubne ilma isaa tokko akka darasaa tokko quraan illee qaqqaree ijoollee karaa tokko ee diimaa sana. Saniitu fuudhaaf ka'e beeytee deemaati Yusufee bira wanta deemaati Maammadee bira dhaqaadhaa. Maammadeen kun harka isin hin darbu jee. Ni fuusina. Ni fuusina. Anis mucaa ollaatti yaa takkaa jira. Isiin ijji ijoollee mana abbaa fadhee dhiqee akkana maallaqa irra roobsee fuusisaa mi? Mahammadu Mahammadu akkana jiru kana isin nama tokko Maamadaa gootanii. Ni fuusisa dhugaa. Aywa dhugattuu akka namni nu jeemtu Maammadeen nama gaarii. Maammadii nama nama nagaati nama nagaati. Bakka haati fuusinaan jima finnee dhufna haa. Bakka ammaan tana Jimaa jimaa fi maarii fi waa hunda finnee dhufna. Kunoo Wajjuma dheena intala warra intala mucaa ollaadhaan. finne bar kunoo laa jimaa. Intala tam? Jimaas finne. Haa intala teebbaanaa leemaan moo maarri moo Ilillii jedhamu. Ee taa'amma kana taa'amma nyaata taa'amma nyaata karaa kana nuuf dala. Taana mamma dhuftee hoddasan. Lakki lakki intala didi. Ani ollaa kanaan intala mucaa ollaatti yaa takkaa jira. Mucaan san tanuma akka saalaa ishee isiisanii kan nu malee. Lakkii Maammadii. Nuti intaluma teetiin nuti. Intalli tiyyan taatu obboleessoo. Ni taati Maammadii. Ati nama gaariidha. Lakkii Qoy lakkii. sheekh mee sheekh naatti akka jaan. Jayin jayin. Akkini jenne Maammadee nuti yoo dhaquu feene yoo intala feene intala san warra isaanii san nuti ni beekna achuma dheenu mana keetii maal goonu duba eekkosan Hin taatu intalli tiyya. dhageessiif nama amma intala laal dur jirtii manguddoon gisee nama bira dhufte Harkan darban. harkan darban manguddoon. Akkana nan godhini. Darba. Laal. Ammaati Tiyya. Ani bika guddoo biyya guddoo. Za'aa daaraa laqqabtu hunda keessaa qabu. Sababaa koronaa kan irratti hin dhiise malee biyya alaatti kan nu qabu. Way Maammadee biyya alaatii miti haa asittis kan rabbiin bar laal gisee dhalaa'u. Ay duboo eenyu ilma kee fuusistaa. Laal Maammadee biyya alaatii fi biyya keessinis tokko amma faa biyya tanaa irra wayya gurbaan nama qare nama diin. Intalli teetis siitoo nama gaarii akka Qaraasisaa dide. Dide qaraasisaa. Intala tiyya haadha malee guddisee siin ga'e. Ni beektan isinis. Ay duboo biyya alaatiif sunuma kan nu deemtu Maammadee. Mucaan bal'aa. Biyya alaa sanuu namni eeqaan na kadhateetiin Haa. kan nu ka'e malee amma booda intalli tiyya kan nu. Ani ammaayis daaraa tana keessa laaqachuu intalli tiyya irraa haa bartee akkaataa isiin itti jiraattu namarraa isa odeeffadhaa. Ah baabaa keessa siif nama Maammadee keessa dhage gurbaa tokkoon beeka ganda keenya gaafa duruu ol fuudhan isaan lachuu ilmoo jaarati gaafa duruu ol fuudhan waan takka hin qaban isaan lachuu waan takka Hin qaban. seelana takka irra wajji bulaniiti seelana takka irra wajji bulanii Firaasha bitatan. firaasha bitatan Akkas. eegas booda bakka bitatan eegas booda amma isa irra ni beektaa Isa jira. mana ajaa'iba mana kee kanaan citaa yoo kana Intalti tiyya hin dandeessuu rakkoo sana. rakkoo hin dandeessu Rakkoo miskiinaa hojii cinqii hin dandeessu. laal baabaa keessa rakkoo keessa deemtee deemtee bal'oo dheeta Qoyga qoyga Maammadee kana ta shari'aatti finna. Eegaa Maammadee amma ta shari'aa gama shari'aattiin si deebisa. Yoogaa ati warri tujjaaraa kunis miskiinaaf intala kan nuti yoogaa namuu dhalaasaa kan nuti biyya alaatti gisee namni hundi arge haas keessaa kun akkam taatu ba? Kam ta'a? Ani takkasaaf intala tiyya garuu rakkoo hin dandeessu. Waan fedhe takkasaaf deemi. Rabbiin akkana hin jenne gaa rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akkana hin goone. Goone. Hin goone. Ati ammoo intala tiyya intalti tiyya tujjaaraa an tujjaaraa miskiinaaf kan nuu yaadachuu qabda eegaa. Qabdi. Intalti tiyya rakkoo hin dandeessu. Mataan situu rakkoo hin dandeessu. Cinqii hin dandeessu. Daaraa dhukkee uummata kanaa wajjin laaqachuu hin dandeessu. Saboo Achi naa dhaabbattee aduu san keessa hin jiru akkana koo. Aduu keessa dhaabbatu. Dukkaana keessa dhaabbatti. Hin ta'u ta'u. Maalummaati Maammadii. Daaraa keessa dhaabbatti dur jirti namni daaraa keessa dhaabbata. Intalti tiyya rakkoo hin dandeessu. Kaay Maammadee. Hin kannu arraas boruus hin kannu. Yaa boruus hin makne. Maammadee ati bar nuti bar fakkeenya gandaa taate. Tujjaarotaa fakkeenya taate. Jennee dhufnee bara. Maammadee nuti deemi. Si si si. Amma irraa gabaabsaati laa ulaan asii jira. Bar ulaan moo beeknaa Maammadee. Asumaan baa ulaan laatu tanumaan. Nuti bar mana keessa daqaa isa kadhachuuf hin dhufne bar. Bar Hardumaan nu fide haja Yusuf ma kana achi dhufne malee. Nuti hin dhufnu silaa. Mana bar nuti suma qaba. Yusufeen akkamiin intala tiyya fuudhuudhaaf. Intala isaa gurguratuti. Gurguradu Ameerikaa si hawwatu fuudhaa jimaa Maal keessa. irraa yaas? Yoo intalti ta'e Ameerikaa ganda kana keessatti hiree isii badii. Deemu yaa yaas. Ni dhaabda. Yaa narraa manguddoo. Yaa duraanuu kabajaan beektanii siyyaa. Mana boru keessaa du'u. Akkuma keenyaa si hawwaatu. Asuma asuma ulaan. Yaa duraanuu kabajaan beektanii ulaan asiin qoo. Qoo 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 siin ulaan. Obee. Yaa narraa yaa yaa. Qoy Maammadee waan jedha. Maammadee nagatti. Oo si deemta. Inni manguddoo akhiraa. Isaan warra shagalaala barsiisu. Uummatni akkamii akka namaan godhanii. Maal illiiti jechaan ganda daaraa sun kamidha. Akka namaan godhanii. Asitti haadha haadha. Boo akkan nu godhe. Egaa Akkan nu godhe Maammadee. amma Akka nama gaarii jennuun ture. Aboo amma dhiisaan keessa laal. Maa kana haadha bakaree yaa bira geesseetumaan qama'ee intala xiyya kanaaf. Bakka bahirra. Laal. Boo. Manguddoon tun wayii na yaadchise manguddoon afraan tokko. Akkana akkana. Waalaikum salam, waalaikum salam. Muhammad, nagiya. Maal isan dhuftu ati mucaa san waan jenne san qaba. Manguddoo meeqaa dhufee isin na dararu jira. Awoo bar dubbii san mucaan barraa jarjareeti bar intala taniin jaallu takkaan qaba jee. Jaalala gidduu seen geetiin kaa'oon. Firraa bar barsi dhiyoo sitti dubbadhe eetumaan. Niin si du'adde laa xiqqoo saniifin xiqqoo if duuba si harkise saniif ammoo kiyya. Bakka mucaan waliin jiraatti. Hai. Akkasii mee akkamiin. Akkamitti akkana na gootu? Bakka haa mucaa akkuma rabbi jee goona gaamee. Si jeetiin amma guddoo meeqa dhorku jiraan warra biyya alaa hunda dhorkutu hin jiru. Hayaa gabba gara taphattee. Ajaa'iba bara. Ayyee maaruf. Irra dhaamsa. Hayaa mamatti. Maal qabamee yoon jaruma kanaaf ofirraa kanneen. Reesii balleessan. Mee jaruma kanaaf hin kannaa bira dawwuleeti jaama. Akinin jeeqa. Amma laal jimaa jechiin kaa dhufeemi. Abbaa wantaa fuunee abbaa Yuusuf fuuneetuma mana kiyya dheenee intala. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Abbaa Yuusuf nagaa fayyaadha. Akka zamanaa manguddoo wal dubbisee galtee gaa. Haa nagaa hotaa taa kaamera hotaa taa. Taa'ee asumarra afur baafannee ka gayyaana waan teenyu direes hin teenyu. Hedduun teenyu. Suutee suuta. Ammoo hin ta'e homaa. Akkas. Maaliin deebitanoo? Akkasiiti amma ka amma akka waa jaanni sanii miti Maammadeen. Haaya. Maammadeen xiqqoo garaa jabaate nuti. Laal bari- Duraanuu laal ni Duraanii shakkee baranuu Eh, Duraan ni shakkaatuma dheene beekta. Amma dhiisee Shari'aa sin beeku gurbaani. Shari'aadhaan shari'aadhaan itti dhufne. Nu hunda Aadaan harka itti- darbe kun Harka nu darbee kaa'o. Addunyuma beekanni. Addunyuma Qabeenyu. Boo mana isaa keessaa akkana nu dhiibaa siin jeebo. Akkasii firraa dhiifnee dhufne. Tasaa. Tasaa dhiisee rabbumaa naa beekuuti. Meen tasaa nama kan nuuf taa'u laal. Numa laal. Qoyme tana dhibde bari intalli tunis harabbii qabeenyi kunis harabbii inni kunis harabbiiti deebiiti maaltu maatu Samtu galuu didee. Galuu diddeef ilmi namaa uummata jabaata koonfiristoon. Gurgurachuu deemansa. Haa gurguratu. Haa gurguratu. Amma jimaa nuti fudhannee kunnes mana kiyya keenya dhufne laal. Waan irra Abbaan waltaan. Bakar tiyyaan kan naafi jaantan. Eh. Anaa tiyya kan naafi. Haati yoo qabu. Akkasiiti amma Ayyee. kaaleetuma waliin yaane mucaa kee qalbiin hin cabsinu. Inshaallah. Harrumatti fudhu. Nuti aan mataan kiyya fakkeenya ta'uuf hin qaba hawaasa kiyyaaf. Kannee fiitiin ibsin dura bu'ee akkasitti intellijeef qabee isinii kannee fakkeenya taaf hawaasa kiyya kanaaf. Galatoomi boo obboleessa kiyya. Akkasiiti ammaan tana waan haasa'u walirra diddibnu diddibaa walirra diddibnu qabnu kaanu deemanii ana. Haadha wallaahi billaahi. Sheekh ati laal gadheenaan dubbii dhiifneetuma ni kuma qofa gooneetuma intala galchine. Bakka hawwan afurtana rabbi si afuru. Aamin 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 kootu ammaan tana ni ana meeshaa ta'e fudhadhuuti ni ana. Hello sheekha. Awree harkallee isin darbee egaa aara biraatiin na jiraati. Dhiifama naa godhaa gaa. Akkam jettan? Isinis akkana jettanii? Haa egaa. Baga isin dabarte. Ayyee ayyee. Oofii garuu. Wayisi magan. Akkan natti taphatan. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Hoggaani fi namni isin isarraa jaalatan دينه diin isaa وخلقه akhlaaqa isaa haala isaa isin irraa jaalatan isinit dhufe فزوجوه isa heerumsiisaa takkaa isaaf kannaa. Maamadi nagaya. Maamadi. Fayyaa. Fayyaa Maamadi nagaya. Nagaya. Ciniini jira. Isa. Tapha dhiisa. Oh, wallah qobla dhiisaatiin gaamsa. Oh, wallah inni Aduun hin dhaga'u godhatti. Ya Rabbi. Police ni dabarte.